Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan? Nagaa fayyaa keessanii? Baga naga jiraattanii. Alhamdulillah, naga jira. Viidiyoo biraatiinis walitti deebinee jirra. Maashaa Allah, hadha mushurraa qabadhee isinii dhufe. Akkasii Ibsaa fi Maakiin dhufanii jiranii viidiyoodhaanii. Maashaa Allah, Rabbiin ija badduu irraa qabu. Akkana shaashambaa jechuu jiranii. Isaan akka Arabni baante maal jedhanii, shahara salii jedhanii miti akka afaan Arabaatiin. Innaa jaa akkasii san keessa jiranii. Inshaallah, akkanumatti gammachuu isaanii Rabbi nu haa argisiisu. Gammadanii nama jiraatu Rabbiin isaan haa godhu. Ani immoo sagalee Maakii tokko dhageeffadhe jechuudha kaasiin duraa wayii. Mee sagalee isa walumaan dhageeffannaa. Deebi'ee galuun mala wallaale garaan jaalala. Fuudhi dafii, garaa nu qabbaneessi yaa. Har'a. Uummanni maal ta'e? Ani bari inni sodaadha bar. Maal? Wal fuudhuu. Maal? Hin sodaatin, dafee si fuudhu. Xiqqoo ol barsiifna. Okush. Hey. Hin sodaatin, na jalaa hin sodaatin. Sagalee kana dhageette natti fakkaata. Wallaahi, hedduu tokko kolfiyaan sagalee kana dhageeffadhe. Asiin dura Maakiin jechoonni isiin jettee amma tarii miidiyaa irratti akka haaraa godhanii fidaa jiranii. Hedduu tokko na kolfisiise. Ammas viidiyoon biraallee hin jira. Viidiyoo maan fuutuu ka isin jette tokko Ibsaadhaan. Ati maa teettaa hin fuutuu minaama jedhanii kan wal gaafatan tokko. Waggaa 2 booda natti fakkaata viidiyoo sana haaraa godhanii fidaa jiranii. Alaa kullaal, dubartiin tamiyyuu jechuun aguma feetellee hin jiraa miti ree? Amma fakkeenyaaf ijoolleen gargariin bakka ta namarraa faffagaatanis ni jiranii, ta waan jaalalan beeknillee fakkaatanis ni jiranii. Garuu dubartiin gaafa jaalala dhugaa sana argatte yookiin nama dhugaan jaalattu argatte inuma sakaalamti. Ani immoo Maakii dhugaa Rabbi akkanatti seeneenne jechuun waanuma bakka hin jiraa mitiire, waan namaaf ishee jettee jaalalaaf eeyyamtu natti hin fakkaatu ture. Alaa kullaal, isiin dubartii jabduudha, qaruuteedha. Umrii isiitis fayyadamtee, yeroo isiis eeggattee waan kana godhuun isii waan bareedaadha. Dubartiin haga feetes jabduu taatu dhiira malee hin toltu. Hanguma feete qabsooftuu feetellee taatu, jabduu feetellee taatu, nama dhiiraa malee hin toltu. Kanaaf inshaallah isiin immoo nama gaariidha. Jaarsa jabaa, jaarsa waan hunda beekuu fi Rabbii gaditti nama isii bira dhaabbatee waan hunda irratti si jabeessu jedhee yaada. Rabbi wajjin isaan haa tursiisu. Akkasii seenaa asliillee maashaallah, daa'imtanillee Rabbiin isii haa guddisuu. Jabaddu, Rabbi irraa qabu. Wallaahi, daa'ima jabduu fayyaalittiidha. Akkasii isiniin jedha. Obboleeyyan kiyyaa, warri viidiyoo kana argitan like, share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Giloobii qabnaan sodaatina. Giloobii qabnaan sodaatina. Qofa jiraatu atti firuu giloobnu giloob laaj tagaagatu atti firuu. Ani hin sodaatina, hin sodaatina. Hawwiidha bar. Haa taatu kan sodaatina, hin sodaatina. Eega gootanii kalaas godha. Yaa Rabbii kiyya ati. Timing. Keenyee maal ulfaatii hawwii lafatti. Yes. Eetumatu keeloolee bakka adiisi doktor. Akkana kun oola. Akkana si beeka haannu ko. Hawwiyyee, galatoomi, ulfaadhu. Makii nama diimtuu makii mataarra oofuu barbaade irra naa oofte, saree biyya galatu. Galatoomi, ulfaadhu wallaahi. Doktor. Garaan dadhabee. Obboleettiidhuma keetu dhufe fakkaas. Sodaatiin garaan dadhabeedha itti isaa faamiliidha garaan dadhabeedha. Wallaahi, jimmaa miti. Sodaatiin garaan dadhabeedha wallaahi. Tokkoof tokko ishee. Ay, rakkoon qabu. Moonee jirra. Challenge irra.